Sammuutu barumsaa bareeda taheen qabadhee isiniif dhufe sunis maalidha yoo jettan silkii dafee isinii socho'uu dide jechaadha. Yoo dafee isinii deemuu dide silkiin keessa yoo dafee bifa kanaan isinii socho'uu dideedha. Furmaata waan kanaati jechaadha har'a kan isin agarsiisu. Akkam jirtu nagaa isin dagannee hundinuu fayyaa keessanii warri baarii tiyuub jalatti argamtan warri yuutuub kee sabiskiraayib naa gootan hedduutu akka galatoomaan isiniin jedha. Mallattoo ammoo notifikashinaa olii irra godhaa akka wanti aan gadhiisu dafee isin bira gahu jechaadha. Bifa kanaan na hordoftaniin isin jedha yuutuub keessan irra ni seentu jechaadha warri yuutuub kee sabiskiraayib hin godhiniif jechaadha. yuutuub irra gizee seentan kunoo bakka sarchi kanatti baarii tiyuub jettanii barreessitanii baarii tiyuub jettanii yoo barreessitan haala kanaan isinii fida sabiskiraayib mallattoo jedhu tana ni tuqxan jechaadha. Achi boodas all notification mallattoo bilbilaa san olii irra godhatan jechaadha akka wanti ani gadi dhiisu yooma san isin bira gahu. Amma eegasii profaayilii kiyyarra gizee dhooftanii jettan bifa kanaa wanti an gadi dhiisu isinii fida. Viidiyoos ka jedhu kanarra gizee dhooftan ammootu wanti an gadi dhiise hundinuu bifa kanaan tarraahee isinii dhufa jechaadha. Barumsa hedduu kenneetiin jira. Haala kanaan keessa deemtanii daawwattuun isiniin jedha. Amma ammootu gara barumsaatitti gizee deebinu jechaadha. Siitingii keessan irra seentan jechaadha. Silkii daftee amma isinii deemuu didde bifa kanaan siitingii keessan irra ni seentu sirreeffatuuf jechaadha. Waan kana siitingii irra gizee seentan kunoo ol ooftan jechaadha. Akkanatti ol ooftanii eegas ammootu kunoo developer options ka jedhu kana ni argitanii kunoo gama jalaatitti isa gama olii jiru kana gama afuraffaarra jira kiyya jechaadha. Keessa yookiin sadaffaarra jiraata. Isin ammoo dubbisuma kana laaltan jechaadha. Developer options ka jedhu kana isa kana irra gattuuxanii kuyyoo oofi ka jiraatu taate oon irra godhattanii isinii banamu jechaadha. Yoo banamee jedhe bifa kanaan isinii fida. Eega isinii fidee jedhe kunoo amma bakki barbaachiftuun bakki ijoontamii silkii teessan irraa jechaadha. Wanna kana namni hunduu beekuu qaba. Window animation scale ka jedhu kana transition animation scale ka jedhu kana ammallee animator duration scale ka jedhu kana isa kana akkam gootan ofii irra godhatan jechaadha. Kanas kaga anus ofii keetti anus ofii irra gootanii amma fakkeenyaaf mee walumaan ilaalla. Yoo fakkeenyaaf ka gama macarrashaa kanarra godhe keetti anus kunoo akka 10x kanarra gizeen godhe kunoo haaluma isin argitan kanaan amma gizee irratti gadi tuqu inni harkifata kunoo argaa jirtanii gizee way irratti gad tuqu. Amma fakkeenyaaf gizee of duuba deebi'u ilaala. Amma gizee siitingii irra seenu kunoo haaluma isin argitan kanaan inni ture jechaadha. Dafee waan kana naan mul'isu. Amma gizee kanarrattis gizeen gadha'u kunoo haaluma isin argitan kanaan turaa jira jechaadha. Amma kana isin akkam gootan amma kun eegaan gad tuqee ka'ee eega turee waan naa mul'isaa jiruuf jechaadha. Kana sirreeffatuu qabdan isin dirqama keessan jechaadha. Silkii keessan seeran akka isinii dalaguuf ofii irra godhattanii keetti aanus ofii irra godhattan bifa kanaan kanas ofii irra godhattanii hunda isaatu kunoo window animation scale transition animation scale animator duration scale ka jedhu kana sadiin silkii keessan keessatti bakka ijoodha jechaadha. Isii jara sadiin sirreeffattanii ofii irra godhattanii kanas ammootu limit background scale ka jedhu kana no background presses ka jedhu kanarra godhattanii isiniin jedha. Bifa kanaan silkii keessan amma kunoo gizee of duuba deebi'u kunoo ni argitanii dafee of duuba naa deebi'a. Waan tokko gizee irratti dhawu gizee siitingii seenu kunoo dafee haala kanaan naa oofa. Isinillee haala kanaan sirreeffattuun isiniin jedha. Yaada qabdan ammootu koomentii jalatti naa barreessan isiniin jedha. Viidiyoo waan barbaaddan waan akka isinii dalaguuf feetan waan silkii irraa jechuudha. Silkii keessan irraa waan kamiyyuu waan feetan na gaafadhaan isiniin jedha. Waan isin dhibe yuutuub kiyya ammoo sabiskiraayib na godha. Sabiskiraayib bichaa gootanii hin dhiisina. Adada an viidiyoo gadhiisuun viidiyoo kiyya laayik godhaan isiniin jedha. yuutuub keessatti viidiyoo laayik yoo gootan na jajjabeessan isiniin jedha. Viidiyoo biraatis akka seeran itti yaadee dalagu na godha waan ta'eef
kanaaf na jajjabeessaan isiniin jedha. Anillee ammootu waan beekurraa wal barsiifnaa wal jajjabeessinaa. Viidiyoo kana like share godhaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaarra tura.